Tanaas Khaaliqumaaf fedhe. Barsiisaan abbaadha yaada jiruun jirtu. Ta laffaatii teetii jazaan jannata haa tahu bakka yaadde maraan Rabbi si haa gahu. Ka laffaatii teetii jazaan jannata haa tahu bakka yaadde maraan Rabbi si haa gahu. Kana je'ee waahee baabaa siidha ammattiin amma ittiin aansaa kan Dooktar Hawwii dha hadiyyaa isiidha uktii too rahamaan galgalaa ganama markazaa yo seennu tan garruu isuma isii akkam seete namni nuurul mubiin markaza yaadatu rahamaa suudiitiis tasa hin tasan irraanfatu amala qabeettii namuu hin himatu haalli sii bareedaa namayyuu simatu 24 hour markazaa hin baatu. Akkasiitii jira tan diiniif hojjettu teessoof deemsi tantee uktii siif haa toltu keyriin naaf jiraadhu deemtuus eeysumatti tan akkana jettee yaada sii ibsattu Dr. Hawwii teenya isiin si jaalattu tan akkana jettee yaada sii ibsattu Dr. Hawwii teenya isiin si jaalattu. Waa'een rahamaadhaa yaadu na yaachisaa gam tokkoon ammootu hojii dansaa boonsaa isiidhaatu ture manguddoo markaza namoota wal lolee walitti araarsaa rabbummaan ol tahee haa kafaluuf jazaa deemsa sii dhageenyaan an fixadhee ladaa rahamaan deemteetti tan dur wajji teenyu hidhaa nuu bu'umee eenyu eenyuun nu dawwalee garee seenaa ja'a Eenyuun wajji teenyee goona muraaja'aa Kan isii yaadannaan garaan dhaana ja'aa Khaaliqaa murteessee akkam kiyyaan ta'aa Taniin obsa dhabee natti taate ba'aa Diinirra wal barree adda bahuu kana Teessoo Rabbii irratti teessuma Qur'aanaa Jaalatanii dhabuun edaan gadadoodha Jaalallee arkatuun ammootuu sadoodha Akkattii wal dhabnee rahmaa hin hafnu Numa fidaa Rabbiin gaafa walit dhufnu Hangasuu yaada Hangasuu yaa geelee galii nagayatti haadhaaf abbaa kan kee ziyaarii likkitti eeysummaaf adeera haboo fi adaade dhaqii nagaan laalii firoota si yaade. Qa'ee Munaa Tufaa ganda Alii Cirrii Oromiyaa Warqee dhaqiitii zayyarii biyya Waaqoo Guutuu Jaarraa Abbaa Gadaa ziyaarii Rahamaa biyyii nama yaada Wallaggaa fi Walloo Hararii fi Arsii Booranaa fi Baalee qa'ee teenya guutuu Hin taa'in yaa uktii dhayxee laaltuu malee karaan karaa milkii siif haa tahuu ganaa rabbitti si dhaamee rahamaa amaanaa tan siin jechaa jirtuu lubbuu Dr. Hawwii geelee tantee anaa tani waliin turree makaana qur'aanaa siin jette Dr. Hawwiin fudhadhu yaa uktii hadiyyaa too tanaa siin jette Dr. Hawwiin fudhadhu yaa uktii hadiyyaa too tanaa. Biyya galee jettee qar'aatii quraanaa biyya gale jettee qara'uu quraanaa akkan dhiifne uktii eessittii amaanaa deemsatee keessattiis sunnaa nabii kennaa sallallahu alaihi wasallam akkaaniif hordoftuu sirritti sidhaamnaa.